Egaa keenya sagantaan baratti argamnu sagantaa Simboo keessaa immoo sagantaa Oolmaati. Oolmaa keenya kan torbe kanaatiin immoo magaalaa keenya Finfinnee irraa baanetiin asuma dhiyeenya kana gara magaalaa Adaamaatti deemnee jirra. Dhaabbata tokkotu jira Arraahimuun Chaaritii jechuudha beekama. Arraahimuun wajjin immoo oolmaan keenya kan guyyaa har'aa maal fakkaata kan jedhu turtii kan waliin taasisuuf ta'a. Hamma dhuma sagantaa keenyaatti nu wajjin turaa isin jedha. Egaa daawwattoota keenya amma immoo Adaamaa geenye jirra. Ni beektan isin hedduun Adaamaan akka haalli qilleensa isii ho'aa akka ta'e ni beektanii amma immoo xinnoo ishii qorra keessaallee waan dhufu natti fakkaata. Adaamaan xinnoo ishii waan ho'itu natti fakkaata. Amma immoo geenye jirra waldaa wal gargaarsaa yookaan immoo giddugala dhaabbata tola ooltummaa Arraahimuun keenyatti kan argamnu. Arraahimuun kana keessatti yoom hundeeffame maaltu as keessatti dalagamaa kan jedhu seeneetiin kan daawwannu ta'a nu faana tura. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كم؟ نجامي. محمد نور جدما. مؤاز جدما. مؤاز وكم؟ نجامي. نجامي. هذا مو أول ما كنا كان سيمبولا. إسي وجين تاسفة شو في قارف نير. نجامي. دامان متكوني هو إتي. أو يرو أول ما كنا كان قويا داتي أول ما كنا يرو هدول أدنى نو كيسا كنا كيسا أول ما لا يوم إتي دا كان جرو. أول ما نفاتا دا هو يقويا دا كونسي. كانوا كيس sama kama. Me isa tergamna Arraahimuun jennee iyyaafataatini kan dhufne. Mee waa'ee Arraahimuun irraa maal nu jettanii? Egaa duraan dursee magaalaa dhuftan jecha adda kan argamu magaalaa Adaamaa keessatti dhaabbanni keenya erga hundaa'eerraa jalqabee waggootaan torban darbaniif magaalaa Adaamaa keessa teessuma isaa godhee sochii garaagaraa dalaguudhaan kan beekamudha. Erga Adaamaan dabalatammoo magaalaa Jimmaa fi Finfinneettis biraanchii godhatee hojiiwwan tola ooltummaa garaagaraa keessatti hirmaachuu keessatti argamaa jechuudha. Arraahimuun Adaamaa qofaa akka hin jirrellee akka daawwattoonni beekaniif biraanchii inni qabu nutti himaa jennee turre. Biraanchiin Arraahimuun qabu magaalaa Jimmaa dabalatee magaalaa Finfinnee keessatti illee akka socho'atan nutti himtanii. Mee kun immoo baanariin of duubatti arginu kun hojiilee Arraahimuun hojjete keessaa isa muraasa jedhee yaada hojii tola ooltummaa kana keessatti mee waan suuraan kanneen wal qabatee jiru mee tokko tokko nu daawwachiisme. Erga hojiiwwan dhaabbanni keenya erga hundarraa'ee eegalee hojiiwwan dalagaa jiru keessaa hojiiwwan muraasa waggaa 2011 irraa kaasee hanga bara 2015 jiru muraasa isaa asirra kaa'uun dandeenyee jirra. Dhaabbanni keenya kan hundaa'ee bara 2011 keessatti hundaa'ee waggaa 8 irraa. So hojiiwwan kunniin hojii nuti dalagne keessaa bara 2011 dalagne keessaa hojiiwwan kun keessatti argamu. Fakkeenyaaf as keessatti wanta argitu keessaa yatiimoota warroota harka qalleeyyii ta'an warroota maatii hin qabne haadhaa fi abbaa hin qabne gargaarsa gochuudhaa fi kunniin deeggarsa yatiimoota wayita godhamu ziyaaraan wayita godhamu kan agarsiisudha. Dabalatammoo hojiiwwan nuti dalannu keessaa immoo warroota humna hin qabne mana isaanii haaromsuudhaan waan isaan barbaachisu guutuudhaan akka isaan tolfatanii mana isaanii jiraatan kan goonudha jechuudha. So kunniin kan san mul'isanidha. Sagantaa arjooma dhiigaallee waan gaditti argamu fakkaata. Eeyyati. Kunniin sagantaa dhiiga arjoomoo dhaabbata keenyaan kan godhamedha. Kun immoo yeroo iida garaagaraa keessatti sagantaa arjooma nyaata godhutu jira. So kunniin yeroo sanitti deeggarsa meeshaalee kan godhamanidha jechuudha. Good. As biratti immoo I think maalidha kun? Mana haaromsaa. Mana haaromsuu kunniin kun immoo mana haaromsuu qofa osoo hin taane oolmaadha kan nuti isaan wajji goonu. Okay. Ganama deemuudhaan mana isaanii sirreessuudhaan wantoota sirraa'uudhaan qalama dibuudhaan huccuu isaanii baasanii miicuudhaan nyaata dalaynee isaan wajjin nyaachuudhaan guyyaa guutuu isaan wajji dabarsuudhaan akkasitti gammadanii akka jiraatan gochuudha. Amma suuraan kunniin yoo argitu ijoollee miseensuma kennatu qalama dibaa dhoqqee bukeessee akkasitti mana san haaromsee akkasitti hojiin kun dalagamaa jechuudha. Sunniin kan agarsiisudha. Construction dalagdan jechuudha. Kunniinis akkasuma hojiima wal fakkaataadha. Dhiiga arjoomuu, ashaaraa magariisa kanneen fa'a kan dalagamedha jechuudha. Kunniinis 2013 keessas haaluma wal fakkaatuun wantoonni dalagaman asirratti argamu. Dabalata 2013 keessa wanta adda godhu maalinne
yoo kan yaadatnu taate Hayaat dhukkubsattee turte kaleedhaan. Yeroo sanitti akka magaalaa Adaamaatitti qarshii guddaa sassaabuun danda'amee jira. Walakkaa miliyoonaatiin ol gara kennaan kararra deemuudhaan guyyootaaf akkasitti maallaqni walitti qabamee yaala isiitiif akka godhamee jira jechuudha. Kun duula sanarratti wayita hirmaatan ijoolleen daandiirra bahanii wayita baajaajirra koranii akkasitti maallaqa goran kan mul'isudha jechuudha. 2013 keessa. Eeyyeti. 2014 keessatti wanti haarofni dhaabbanni keenya fidee dhufe maalinni mooraa amma jiru kana keessa waggaa 4 dura waggaa bara 2014 keessa kan seennedha. San dura biiroo matakka keessa hojjetaa turre bara 2014 keessatti immoo san babal'isuudhaan hojii keenya sirriitti babal'isuudhaan iddoo amma jiru kana keessa tajaajila hedduu kan walitti qabateedha. San kennuudhaaf yeroo itti seennedha. San gochuudhaaf immoo akka asitti argamtu kanatti sa'aa 10 irraa jalqabee chiipsiin balbala kanatti ni dalagama. San dalaguudhaan kiraan kun akka kaffalamu akka biizinasaatti akka of danda'utti jechuudha. Akka of danda'utti maaliif mannis kiraa waan ta'eef akka of danda'ee galii godhatee deemuu danda'utti wantoonni sun dalagamaa jiran. Kanaafuu kana kan hojjetu miseensituma keenya ture. Yeroo ammaa garuu nama itti godhamee namoota itti gargaaramu keessaa san itti gochuudhaan akka dalagamu. Isinillee irraa fayyadamtanii namni sunis irraa fayyadamaa jechuudha. Haala saniin kan godhameen akka biraa immoo as keessatti wanti argitu kophee qulqulleessuu. Fundraisingii nuti kan goonu haala adda addaatiin kan goonudha. Fakkeenyaaf kompiitarri leenjii kennu keessatti ni jira inni argina yoo seennu wayita sun bitamu listiroowwan kunniin akka argitu kanatti hojjetameeti kun maallaqa saniin fundraising godhamee kan bitame jechuudha. So karaa garaagaraatiin fundraising gochuudhaan hojiiwwan nuti hojjennuuf akka oolan ni taasifnaa jechuudha. Inshallah. Kun immoo magaalaa Jimmaatti hospitaala Jimmaatiin wajjin ta'uudhaan gargaarsa Ramadaana keessatti kan godhamedha. Biraa immoo gargaarsa dabtaraa meeshaalee barnootaa godhamanidha jechuudha. Biraa immoo erga mooraa kana keessa seenee booda leenjiiwwan ijaarsa sammuu irratti bu'uura godhatan leenjiiwwan dargaggeessa irratti barattoota irratti kennaman hedduu godhamuu danda'amee jira. Kunniin suuraan asirratti argitu kun sanii jechuudha. Jalatti immoo mana haaromsuu hojiiwwan mana haaromsuu nuti dalagnu keessaa muraasa kan argamudha. By the way, hojiileen isin amma hojjetatan keessaa irra hedduun isaanii almost percentage 90 ol sadarkaa biyyaalessaatti mootummaallee waan qabteetti deemaa jiru. Namoota harka qalleeyyiidhaaf manoota isaanii haaromsuudhaan wal qabateetiin achi biratti kan agarra jira. Wantoota isaanii barbaachisan nyaata dabalatee barattoota harka qalleeyyiidhaaf meeshaa barnootaan wal qabateetiin wanta yeroo ammaa kana mootummaan qabateetti deemaa jiru. Isinillee akka hojjetattan hojii wal fakkaataa jechuudha. Kanaafuu immoo biyya keessa jiru kana keessatti waan taa'amuu qabatu dalagamaa jechuudha. Haga humni keenya hayyameen wantoota san dalaguutti argamna. Kan biraa immoo asitti kan argamu kunis wayita miseensonni keenya huccuu miican kan agarsiisudha. Akkuma reefu siin jedhee mana isaanii deemuudhaan oolmaa isaan wajji gochuudhaan akka isaan kophummaan isaaniitiin dhagahamu nyaata wajjin nyaannee huccuu isaanii miicinee akkasitti wayita oolmaa wajjin ooludha. Kunis dabtara deeggarsa dabtara meeshaalee barnootaati. Deeggarsi meeshaalee barnootaa osoo nuti jirru namni tokkolleen hanqina meeshaalee barnootaatiin barnoota irraa hafuu hin qabu jechuun deeggarsi garaagaraa ni godhamaa ture. Kan biraa immoo maalinni asitti kan argitu buddeenni kun moorama kana keessatti dabalata akka biizinasiitti asitti tolfamuudhaan gabaadhaaf dhiyaate akkasitti akka galiin godhamu irratti wayita godhamu suuraan mul'isudha. Kan biraa immoo hojii mooraa kana keessatti dalagnu keessaa kunniin amma suuraan kun yeroo garaagaraa keessatti namoota nu jala jiran deeggaraman nu jala jiran waamuudhaan nyaata asitti akka nyaatan gochuu ijoollee isaanii wajjin dhufanii nyaatanii taphatanii akka deeman dabalata immoo qaama isaanii saasumatti dhiqatanii huccuu deeggarsa akka godhamee fi huccuu barbaadan isaaniif ta'u lakkaa'anii fudhatanii guyyaa itti deemantu jira jechuudha. Sagantaa kana fakkaata. Kan biraa immoo dabalata immoo
waggaa afran darbaniif 2014 keessa erga mooraa kana keessa seennee booda bal'inaan wanti dalagaa jirru keessa barnootaa fi wantoota sanii wal qabatanidha. Kunneen suuraa muraasa barnoota leenjii bu'uura kompiitaraa barattoota fudhatanii eebbifaman marsaa garaagaraa keessatti eebbifaman suuraadhaan asitti kaawwamuu danda'amee jira. Sun ijoolleen training fudhachuudhaan ji'a 3 fi ji'a 5 fudhatanii akka waraqaa ragaa kennamee fi saniin dalagaa garaagaraa keessa seenanii hojjetutti argamanii jechuudha. Kunneen dalagaa muraasa dhaabbanni kenna waggootaan darban keessatti dalagaa jiru. Wantoota amma asirratti arga keessattuu immoo asirratti wantoonni jiran kunneen oolmaadha. Daawwattoota keenya sagantaa nuti irratti argamnu sagantaa Siimboo sagantaa oolmayaati. Kan argamnu immoo har'aa himuun magaalaa Adaamaatti argamna. Sagantaalee isaan hojjetan keessaa immoo tokko kan ta'e sagantaa oolmaas ni qaban isaas. Oolmaan isaanii bifuma argitan kanaan mana nama tokko deemaniitiin oolmaan isaanii maal fakkaata kan jedhu ganamarraa eegalee hanga galgalaatti waan isaan nyaata waan isaan dhugaa oolmaa wajjin oolanii kan deeman jechuudha. Har'aa himuun irraa waan hedduu barataa jirra. Nu faana tura. Kuni kutaa stooriidha. Huccuuwwan garaagaraatu as keessa jira. Hawaasa irraa sassaabamuudhaan as keessatti stoor godhamuudhaan akkuma reefu sin jedhe yeroo gargaaramtoonni nu jala jiran wayita dhufanitti yeroo yeroodhaan huccuu as keessaa filannee akka fudhatanii lakkaa'atanii akka fudhatanii deeman kan godhuna jechuudha. Kun hundi isaaniitu hawaasa irraa kan sassaabaman. Nu biratti huccuun uffannu, kopheen nuti uffannu dabalata ta'uu danda'a. Nuti uffachuu dhabuu dandeenya. Garuu immoo ergaas dhufee booda namoota tokko tokkoof immoo akka harwaatitti namoonni sun fayyadaman waan ta'eef karana dhufuudhaan kan binxabee jedhees hodhameetiniin akkasitti deebi'ee akka tajaajila kennu gochuudhaan gargaarsi meeshaalee garaagaraa fi huccuulee kan godhamudha jechuudha. Kun waan guddaadha. Mashaallah. Kutaan kun immoo kutaa laayibirariiti. Mana kitaabaati. Kitaabni asirratti argitu kun hundi isaaniitu barattoota irraa hawaasa irraa kan sassaabamedha. Kan bitamee gadi tokko illee hin jiru. Ijoolleen asitti dhufanii akka qo'atan ni godhama jechuudha. Namni fedhii isaatiin dhufee asitti kenna. Fedhii isaatiin dhufee kan kennu. Maaliif hojiiwwan nuti dalagnu hawaasa keessatti beekamaa waan ta'eef san beekuudhaan yeroo garaagaraatti biiroo keenya dhufuudhaan deeggarsa kan inni gochuu irraa fuuna jechuudha akkasitti sassaabama. Mashaallah. Waan baay'ee bareedaadha. Kan osoo ilaallu beekne maashina uffata hodhuudha. Kutaa kana keessatti huccuuwwan as keessatti argitu kunniin barattoota leenjii fudhataniin kan hojjetamedha. Yeroo garaagaraa keessatti leenjii huccuu hodhuu asitti kutaa kanatti barachuudhaan akka asii bahanii immoo ofii danda'anii hojii isaanii dalaganii akka jiraatan kan haala as keessatti tireeningii kennudha. Kutaan kuni kun huccuuwwan as keessatti argitu kun kan barattootaan dalagamedha jechuudha. Kanaafuu har'aa himuun keessatti wanti argaa jirru waan hedduu nama dinqisiisudha. Kuni asii waan argaa tokko jira. Gaazexaadhaan dalagame. Yeroo jalqabaa gaazexaadhaan. Okay, isarratti barachuudhaan. Kun baay'ee uffata ajaa'ibaati. Roobni siin balleessu. Mee haa yaalu waan kana. Oolmaan laayoodhaa miti. Oolmaan nuti namoota wajjin oollu oolmaa hedduu ulfaataadha. Kutaan kun immoo akkuma argitu leenjii kompiitaraa kan itti kennidha. Kompiitaroonni kunneen muraasni isaa namoota muraasaatiin niyyatamee kan galedha. Irra baay'een isaa immoo hojiistooroo dalagamee fundraisingii garaagaraatiin kan bitamedha. Waggoota afran darban kanaaf namoota 1,000 ol ta'aniif
kompiitaroota kana fayyadamnee kompiitaroota wal barsiisuu dandeenye jirra jechuudha. Irra baay'ee isaa kan nuti fookas godhee kenninu leenjii bu'uuraa beezik kompiitariidha. Dabalata immoo soofteerii fi piroogiraamiing laangueejii marsaa muraasaaf kenninee jirra. Garaa keenyaa kan irratti argamnu sagantaa keenya Simboo Oolmayaati. Kan argamnu magaalaa Adaamaa dhaabbata Arraahimuun waliini. Obboleessi keenya Mu'aaz immoo kan nu daawwachiisaa jiru. Mu'aaz gahee isaa maal akka ta'e? Gaheen kiyya dhaabbata kana keessatti hundeessaa fi yeroo ammaa immoo pireezidaantii ta'uudhaan tajaajilutti hin argamu. Kitaaba kana akka kennaatti naa kennite yeroo iddoo kana teenu jechuudha. Mee waa'ee kitaaba kanarraa yookaan immoo barreeffama gabaabaatu asirra jira. Walaloodha kan asirra jiru. Waa'ee barruu kanaa mee? Kitaaba kana miseensota keenya biraanchii Jimmaa jiran kanan barreeffamedha. Miseensotumaan barreeffamee gara gabayaatti bahee sun gurguramuudhaan gargaarsumaaf deebi'aa kan ooledha. Magaalaa Jimmaa keessatti hojiiwwan nuti dalagnu keessatti kan sanirra oolfamedha jechuudha. So san akka kennatti kan siif kenne jechuudha. Bu'aan gurgurtaa kitaaba kanaa jedha. Ijoollee miskiinaa fi ijoollee yatiimotaaf kan oolu jedha. Kan ooludha jechuudha. Iddoon nuti ammatti argamnu kuni yoo ilaalu waan akka madrasaadha. Egaa akkuma argitu kana yeroo waggoota darban kana keessa erga mooraa kana keessa seennee booda asriirraa jalqabee akka asrii salaatanii dhufanii barnoota irraa yoo galan as dhufaniitiin ijoollee 150 ol ta'an iddoo kanatti quraana ni qara'u barnoota biraattis dabalataas kan fudhatanii jechuudha. So yeroo kana keessatti waggoota kana keessatti aliif irraa jalqabee yeroo 3 yeroo 4 marsaa 4-5tti quraana kattamuudhaan kan gariin isaanii immoo hifzii kan qara'uu jiran ijoollee hedduu as keessatti bu'aa kanaa ta'eetiin argama jechuudha. Mee gara jalqabaatti deebisuudhaaf amma barra argamnu 2018 Arraahimuun jalqabarraa kan agarsiistetti 2011 kan hundeeffame. Gabaabinaan yeroo hundeeffamaa san keessa illee ni jirta waan ta'eef akkamitti yaadatte yeroo san yeroon amma rageettan kun waggaa 8 jechuun laayoo miti hedduu dheeraadha bu'aa bahee hedduu keessa dabartanii kettanii garuu mee guyyaa jalqabaa san akka yaadattu barbaade. Nuti erga kutaa 12 fudhannee booda intiransii erga fudhannee booda gara dhaabbata kana hundeessuutti dhufne anaa fi hiriyoonni kiyya ta'anii jechuudha. Yeroo sanitti hojiin nuti farstilii kan dalagne maalinni ijoollee yatiimaa 4tu ture kan haadhaas abbaas hin qaban. Yeroo sanitti yeroo nuti wal arginu abbaan irraa du'ee haati jirti ture haati immoo dhukkubsattee turte ji'a lama booda haatis duute jechuudha. Nama gargaaruun uummata kan qabanii turanii so ijoollee saniif nuti jalqaba iida irratti ture gargaarsa wantoota iidaaf isaan barbaachisu qofa gooniifi ture. Erga haati duutee booda yeroon haati duutu amaanaa jettee amattee duute. Sanirraa kaasee ijoollee san barsiisuu qabna. Ijoollee san guddisuu qabna kan jedhu nuu sababa isaniif sirriitti dalaguu qabna kan jedhu Arraahimuun akka as gahuuf sababa guddaa ta'anii jiran jechuudha. Taateen sun immoo gara sooshaal miidiyaatiitti fidnee namoota hedduu qalbii tuqee gargaarsa gara garaa godhamee fi amma immoo yeroo kana keessatti immoo haala gaariin kan barnoota isaaniis barnoota diinii fi akaadaamis barachaa jiranii jechuudha. Mee waan tokko shakke maqaa moggaasa maqaa keessanii kanaan wal qabate yeroo dhaabbata kan hundeessitan ka'umsa waan isee ta'e kan akka ammatti seenaa ijoollee kanneen kan nutti himte maqaan olaatisanii wal qabataa? Tola ooltummaa kana keessatti maqaan yeroo moggaa'u maqaan filannoodhaaf dhiyaate hedduutu ture. Garuu immoo Arraahimuun jechuun maqaa rabbiitirraa kan fudhatame garaa laafummaa kan mul'isudha. So hojiin nuti dalagnus sanirraa wal qabatee waan ta'eef saniin kan wal qabatudha.
Maashaallah. Hojii taateen kun iddoo walitti dhiyaata. Maqaan isin moggaastanii fi taateen ijoolleen afran sanniini gar yaaddoodhaan hedduu gar nyaattummaadhaan yeroota sanniiniif kan hojjetaa turtanii maqaan illee sanii waan wal fakkaatee fi kan oona jedhe. Mee hojii jalqabaa gaafa hojjettan hawaasni immoo simannaa akkamiitiin isin simatee ture? Yeroo jalqabaa wayita nuti dhaabbata kanaan dhufnu san dura ijoollee hundeen sineessan wajjin taanee dalagama akkanaa kana wal fakkaatu jamaa biraa irratti ture. Jamaa san keessatti fudhatama gaarii godhatee ture hawaasa keessatti. Erga san dhiifnee garana dhufnee booda haala gaariin hawaasni haala bareedaa ta'een simannaan godhamee jira. Yeroo gabaabaa keessatti miseensota hedduu horachuudhaan dabalatammoo Adaamaa keessaas bahee Finfinnee fi Jimmaas dhaqee miseensa horatee biraanchii banatuu danda'ee jira jechuudha. Haala gaariin hawaasni simatee ture. Maashaallah. Erga hundeessitanii waggaa 8 waggaa 8 fi gara achii olitti deemuu jira. Bu'aa bahii hedduu dabarsuun maltan as keessatti. Mee wantoonni akka mudannootti yaadattu fakkeenyaaf hojii tokko hojjechuuf gaafa baatan paakeejii maatii tokko hojjechuuf gaafa baatan mallaqa walii qabuun barbaachisaadha. Yookaan immoo ijoolleen naannoo kana keessatti beekamtan gaafa karaa irratti baatanii liistiroo dalagdanii jira. Hojiilee garaagaraatiin gaafa gara hawaasaatti gabbaatanii mudannoo akkamitti isin mudate? Fakkeenyaaf gaafa liistiroo qabataniitiin teettanii kophee namaa qulqulleessuu eegaltan namni isin beekullee jiraachuu danda'a yeroo sanii mudannoo akkamii keessummeessan yeroo sana? Yeroo san keessatti liistiroo dalaynee turre dabalatammoo Ramadaana keessa miseensonni masjida qoqqadamuudhaan asaambusaa seemira fa'aa gurguru turre. Yeroo san keessa wantoonni sun gochuun baay'ee ulfaataadha. Personaalee miseensonni keenya sun hanqinaan qabanii akka barbaadanitti jiraachuu danda'a. Garuu dhuunfaa isaaniitti jechuudha. Garuu kaayyoo wayiitiif isaan kan akkas godhaa turaniif jechuudha. Hawaasa irratti namoota tokko tokko biratti akka nuti ofiif dalaynu tokkotti wantoonni reaakshiniin akkasii tokko ni jiru ture. Garuu namoonni nu eeggatan waan jiraniif namoota saniif jedhamee wantoota san irra darbinee dalagutti argamu ture jechuudha. Kana keessatti wanti yaadadhu yeroo reefus jedhisan keessatti hayaatiif yeroo walitti qabnu sanitti namoonni hedduu reakshinii garaagaraa nuuf kennaa turan. Kararra yeroo guyyoota 5 walitti aanseetti ka baratu barnoota isaa dhiisee ka hojjetu hojii isaa dhiisee kararra deemaa kan goraa turre. Namni hin qaba jedhamee yaadamu akkanumatti nu bira dabraa ture. Namni hin qabu jedhamee even ni yaadadha ofii kadhataatiin anarra isii wayya jedhee maallaqa kadhateerra isiif kan kenne jiranna mudannoo akkasii faatu hedduutu jira. Chaalenjii akkam fa'aa keessummeessan as goo keessatti fakkeenyaaf miseensonni keessan kan jalqabarraa ka'an haga ammaa gahuu irratti maybe hanqinni jiraachuu ni mala miseensaa wal qabate jechuudha. Dabalataan immoo miseensonni kun hundinuu istiqaamaadhaan jalqabarraa kaasanii hanga ammaa gahuu keessatti illee maybe miseensa hundaa miti miseensa muraasa irratti dhiibbaan garaagaraa jiraachuu danda'a. Hanqinnoonni akkanaa isin mudatanii laata? Miseensota keenya nuti amma akka dhaabbata kanatti namoota as keessatti hojii dalagan hunduu tola ooltummaa dalaga. Kana keessatti immoo ofii isaatis ni barata, ni hojjeta. Kun immoo kan maatii gargaarus maatiin isarraa eegus tu jira. Kana keessatti immoo sa'aatii sanirraa hir'iseetiin yoo garana dhufee hojii nuti dalaynu kana yoo dalagu dhiibbaan garaagaraa irratti gahuudhaan sababa garaagaraatiin miseensonni yeroo yeroodhaan harca'uu, kun dabaluu, kun immoo hanga ammas jiru hedduutu jira. Kana keessatti immoo chaalenjii kana darbuudhaaf akka maatiitti kan wajjin jiraatu turre tokko yoo dhukkubsatu gaafachuudhaan, wal bira dhaabachuudhaan, obbolummaa sirrii wajjin qabaachuudhaan chaalenjiiwwan san yeroo yeroodhaan darbuudhaan dhaabbanni keenya kun miseensota kontribuushinii godhaniitiin dhaabbanni keenyaas gahuu danda'ee jira jechuudha. Maashaallah. Mee dhumarratti immoo hojiin isin hojjettan kun hojii hedduu chaalenjii qabu. Faayinaansii illee chaalenjii barbaada, yeroo illee chaalenjii ni barbaada. Kan hundayyuu dandeettaniitiin rabbiin isin gargaare miseensota keessan wajjin as keessanitti waggaa 8 kana jechuudha.
Mee wantiin isin hawaasa kanaaf dhaamuu barbaaddan yookaan immoo hawaasa kanarraa wanti eegdan? Egaa akka dhaabbata keenyaatitti karoora hedduu qabna of duratti wantoota nuti dalaguu barbaannutu hedduutu jira. San keessatti immoo waggootan darbanii kana keessatti chaalenjii hedduu kan itti ta'e faayinaansiidha. Faayinaansii kana akka chaalenjiitti osoo qabnu garuu osoo nun dhaabin wantoota dalaguu barbaannu karaa garaagaraatiin faayinaansii san furuudhaan dalaguu irratti argamna har'a geennee jirra. Garuu dandeettiin keenya kaayyoon keenya karoorri keenya kana caalaa dalaguudha waan ta'eef hanqinni qabnu hedduutu jira gara faayinaansiitiin. San furuudhaan dalagaa nuti amma dalaynu kana sirriitti babal'ifnee dalaguu barbaanna. Akkuma reefuu siin jedhee san iddoon kun iddoo madrasaati ijoolleen itti qara'anidha. Wantoota hedduu isaan barbaachisaa dabalata kompiitaratu barbaachisa. Wantoonni hedduu barbaachisan hedduutu jira. San daran san furuudhaan hawaasa biraaf gahuun baay'ee fedhii kenna waan ta'eef karoorri kenna waan ta'eef duratti san hawaasnis dhagahutti argama. Hojii keerii kana babal'ifnee akka dalaynu dhaamsa dhaamuuf hin barbaada. Daawwattoota keenya waldaan yookaan immoo dhaabbanni tola ooltummaa irraa himuun erga hundeeffamee waggaa 8 gahee jira. Waggaa 8 kana keessatti immoo hojiilee daawwanneetiin isin garsiisne kana fi hojii hedduu kan hojjetantu jira. Akkasumallee ta'e immoo garuu ijoolleen kunneen hawaasuma kana keessaa bahanii deeggarsa hawaasaa immoo daran barbaadanii iddoo nama nuti argamu kun immoo madrasaadha. Daa'immantu as ta'ee qaraa. Daa'imman kan biraati miti daa'immanuma keessan daa'immanuma keenyatti dhufee asitti qaraa. Kanaafuu haalli mijataan akkuma mana barumsa akaadamii kaawwan irratti jiru haalli mijataan barattoota keenyaaf asitti illee barbaachisaadha waan ta'eef hawaasni keenya bakka jiru hundaayyuu warra keessa jirtan warri biyya alaa jirtanis dhaabbata kana bira akka dhaabbattan akkaawuntii asiin jala isiniif kenne kanarratti waan rabbiin isin dandeessisee akka arjoomtan asumaan dhaamsa keenya isinii dabarsina. Mee mo'aazoo gaafii keenyatti fufna. Dhaabbanni kun gaafa hundeeffamu kaayyoo qaba. Kaayyoo milkeessuu barbaadutu jira. Waggaa tokkoon haa ta'u waggaa 10 haa ta'u waggaa achii olitti illee kaayyoo qaba. Mee gara fuulduraatti amma dhaabbanni kun erga hundeeffamee waggaa 8 as geettanii jirtanii gara fuulduraatti kaayyoon isin qabdan maalidha? Wallahi kaayyoo hedduu qabna. Proposaalee hedduutu yaada hedduutu jira. Walumaa galatti immoo mooraan keessatti argamnu kun nuti hojiiwwan nuti dalaynu keessaa muraasa kan mul'isudha. Of duratti immoo wanti nuti barbaannu maalinni giddugala wantoota hedduuf keessatti qabu seentarii garaagaraa of keessatti qabu ijaaruudhaan tajaajila hawaasaaf kenninu sirriitti bal'ifnee dalaguudha kaayyoon keenya of duratti jechuudha. Maaliif iddoon itti nuti jirru kiraadhaa jedhan kaffalama. Meeshaaleen as keessatti jirrus muraasa waan ta'eef san guddisuudhaan daran hawaasa keenya tajaajiluu waan barbaannuuf gidduu kala mataa keenyaa dhaabatuudhaan achi keessatti tajaajila nuti amma kennu daran dalaguudhaaf kaayyoo qabna jechuudha. Mee xumurratti immoo mo'aazoo namoonni galateeffachuu barbaaddu maaliif dhaabbanni kun erga hundeeffamee waggoota hedduu lakkoofsee as gahee jira. Chaalenjii hedduu keessa dabartanii chaalenjii kana keessa immoo akka dabartaniif miseensa irraa eegaleetiin qaama mootummaas haa ta'u abbootii qabeenyaas haa ta'u hawwatii namoonni hundinuu kan isin gargaaran jiraachuun ni malanii akka galateeffatuuf carraa haa kennin. Dhumarratti carraa kana naa kennuuf galatoom jecha dhaabbanni keenya erga hundarraa eegalee as gahuudhaaf gumaachi namoonni hedduu taasisan hedduudha. Kana keessatti immoo irra baay'ee isaa as gahuudhaaf miseensota keenya tattaaffii hedduu gochuudhaan saakrifaayisii hedduu kaffaluudhaan as akka gahu gumaacha hedduu taphatanii jirani. So dura dursee rabbiin gaditti isaan galateeffachuun barbaada. Jalqaba irraa kaasee miseensonni hanga ammaa jiran hundi isaaniitu warroonni amma jiranis warroonni biyya biraa jiranis yeroo muraasaaf illee ta'u dhaabbata kana keessatti gumaacha isaan gumaachan hundi isaaniitu galatoomfachuun barbaada. Itti aansuudhaan hawaasni bal'aan hawaasni Adaamaa akkasumas hawaasni biyya garaagaraa keessatti argamu gargaarsa garaagaraa nuuf godhuudhaatti nu cinaa dhaabbachuu keessaniif galatoomaa hundi keessanuu galatoomaa jechuun barbaada. Magaalaa kana keessatti qaama mootummaarraa eegalee dhimmoota islaamummaa magaalaa Adaamaa eegalee hawaasni masjidoota garaagaraa keessatti simannaa gaariidhaan akka dhaabbanni keenya as gahu tumsitan hundi isaanii hundi keessanii galatoomaa jechuun barbaada.
isinillee dhaabbata akkanaa kana hundeessitanii osoo hin dadhabin, osoo hin ifatin, osoo galii tokko hin qabaatin hawaasumarraa kadhataa yeroo keessan asitti guddanii dhaloota dhufu jijjiiruudhaaf hawaasa kana dhaabbachuu keessaniif isinillee galata isinii mala nutis maqaa miidiyaa keenyaatiin hedduu galatoomaa isinii jenna. Intis galatoomaa isin jenna baga nu dhuftanii baga nu daawwattan galatoomaa. Yeroo biraallee irra deddeebineetiin kan isin daawwannu ta'a. Daawwattoota keenyaa sagantaan keenya kan Simboodha. Sagantaan oolmayaa kanumaan kan raawwatu ta'a. Sagantaan keenya kan biraa itti fufaa turtii gaarii isin jenna.